Ani farreen jaaladha. Hedduu malee jaalladha farree. Isuus makkam jedha jaalallee qaban dhaabbadhu meeqaati qoymee farree dhaabbadhu jaalallee kan qabu beektu jaalallee akka qabu osoo beektu atii fi siinuu saa'ib jaalallee kan qabu beektu Jaalalatii yoo lafa darbitee hin deemin hayaa. Hedduu malee jaalladha. nama meeqa barbaade bakka ani si jaalladhu barbaadu bakka ani chun jaalladha ani chun jaalatte isii waliin jirtu kun maali akkami fudhatama Susi akkami yaaddatee naaf inni chun jaalannu saayibaan an gartee meeqa saayibummaa kiyyatti an amma booda waan takka siin jiru waan feetes barodhu dhaggeeffadhu ana dagalakkisi boon nan dubbisini deem qaawaa deebiidhus akkam jirtan hordoftoota keenyatti qaaliitti kabajamu akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii jirtu gara tarpees keenya jirra jajjabaanni as keenya jirra akkuma beekamu anaaf hennichoon ammaan tan sadarkaa jabaarra waliin keenya jirra dhugaa rabbi dubbachuudhaaf anaaf hennichoon gizana kan laalu waan adda baanee jirra bakka gizana akkatti argu garuu abdiin malee waan muranne harree dhugaa dubbachuudhaaf harree na dhageenye harrees na dhageenye ati ilma dhiiraatiin obboleessa ta'e awon nicho bayin jaalladhe taadis waliin nu jaallattanii beekaa akka walitti isin deebisuuf hedduu yaalee ture dheengadda irratti isa agartee hedduu malee haa dheengadda duuba suusii badii qaba haa suusii atii fi suusiin kun maali qoy akkas ta'u nammoo maali isiin baastee bar suusiin maaliif akkana Suuziin sammaan tana amma dhufnee mana isaanii bira jiraannu gabbaati dhufnee jeenitti jira suuziin diraamaa tureemi bakka diraamaa tasan dura diraamaa dalayne waliin dubu amma dammoo hayyummaa nicho hin dalayne irra deddeebi'ee bara nicho beekaa bargootanii amma mucaa sanni saawwasiitiin waliin bu'e ni beektaa saawwasiitiin waliin bu'e dilla kana mucaa namaatti ijoollee buutee fa'aa akkas ta'uun gaariidhaame bakka amiira kiyya ta'utti dadhabee harkaan itti bobbee marree jaalalli sii qabdee dhugaa onnee irraa so amma akkamni beektaa nama maraataa taate barsaa Osmaan si harkuu maal ta'ee jirtu ijjiin jiraa bara qonqoon nyaattu mindin maal taate maaliif akkana bakka ammaan tana si mataa fi dhukkubsiin bakka ati waan gootu gootee jirtaami akka nama takkatti walitti isin deebisuuf yaala gina humna kiyyaa ol ta'e galeemi duba mamee akkamiin taame amma siifisuus maali qoy maali naafisuun obboleeyyi rabbiiti waan biraa tokko walitti qabu garuu suuziin akkasitti miira biraa keessa waan jirtu na fakkaata samboota dubbisuu hin dandeenye suuziin waan hin yaadamne keessa jirti miira biraa keessa jirti miirri kun qoy amma ati isii wajjin wal dhabdee jirtaa bara isiin naaf hennichoo iddoo kanatti gammachuu jirti ni beektaa suuziin ay duba maaliif waan biraa umtu amma naa gala suuziin dhimma biraa keessa jirti saayiba kiyya bakka arana dhageeffarree dhalaadhaani bakka duba kamiin tasaa bakka meene amma ati suuzuma tanaa maaliif wajjin taani yoo nama dhagee amma akka fayyaan ol fayyee nama dubbisi ol fayyee amma mee ol fayyee rabbi sidaadhu ol fayyee ati teenyeeti kaameraa fuuldura jira xiqqishu dhifa hordoftoota keenya beelaana jira amma yaamteemi suuzii hono mana isaanii bira jiraami bakka haadhanii bakka gabbaatu dhaabu wayi godhu jirtin saafaamini mana jiraati hin jarjarru ranaaniin goosaa maali wanni bira uumu dhaggeeffadhu suuziin dhimmi isin qabdu natti wal baafachuus taate malee akkaniin viidiyoon gabanatti waraabnatti gadhiisaa jira viidiyoo sun miira waan jaalalaa waan naaf qabdu akka ilmi dhiiraa tokko ta'u goonu barru garuutu miira jaalalaa sir'a hundaafuu sirra barra isiin yeroo miira jaalalaa siif qabdi arsii hubatte akkasittiin argatiin jira atu ni agartu gosa hin dhuftee ni agarta waan nuti jiru ani ulaa gabbaate jirti amma dhuftee jirti anamma si waliin na dubbisiniiti maali akkam yudduu dubbachuu bitun kaasuu ziyya sus Nagay ka pa. Si wajjin baa'ee oole akkan gaalbadarraa deemsi jireenyaa koo si wajjin miidhagaa aansi keessaa baa'ee jiraachuu danda'u waan lola na ta'e beekeen na deem qobaatoo. Gaan fatansi jedha
jedha gaanfatan si jedha deemsi jireenya ko naatti ulfaateera darraa. Maal taatee akka nama dhaabbatu nama dubbisa. Farree maal taate? Maali ko wanni isin jiru haa eegdaa wanni diraamaa qofa ture maaliya? Maali wanni nan dhagahuu jiru wanni nan argu jiru. Naafisuus ta'aman wanti kan jirtu. Okay maaltu may maalati mee nuuf ibsi ati maammee afaanuma keetii. Farree. Ani farreen jaaladha. Hedduu malee jaaladha farree. Naafisuus makkam jedha jaalee Qoy qaban. dhaabbadhu mee qoy ati qoy mee farree dhaabbadhu. Jaalee kan qaban beektu. Jaalallee akka qabu osoo beektu ati fi siinuu saayib. Qoy jaalee kan qaban beektu. Dhaggeeffadhu saayiba. Maaliif si dhaggeeffadhu qoy? Ani naafisuus jedhu wanti kan jirtu haga ammaatti. Eebara wanta kan jirtu jechuun jirtanii garuu wanni argamaa jiru immoo wanni namni argaa jiru waan biraati. Dhugaa garuu Suuzaan miira biraa keessa jirti. Ani hin beeku garuu waan hin beekamne ani yaa keessa hin jiru kan. Maali qoy ameen haa himti summa naa dhagoo suuzmee maaltu jirame. Naayikoo ani Waan uummanni farree jira hedduu malee jaaladha. Jaalalchiisa humnatii ol taatee jirti. Suuzaan jaalallee kan qabu Jaalallee beektu. akkam jaalalti tun. Jaalallee hin qabu kan qabu beektu isin qoy. Jaalalli qabaatullee farree hedduu takkaan si jaaladha. Na dhageemee suuza ati si wajjin akkamitti akka nama lama taatanii micoorratti akkama goota. Waan biraa keessa hin galinitis Waan biraa galoo sun ta'in micoon tun bar namoonni si baasu akkasii. Ani onneen baasuuf ammallee yoo nichoon hin jaaladhaan. Ayi dhuguma godhatanii ufa. Dhuguma godhatanii bar. Hedduu malee Micoorratti akka inni dalee akkamitti qalbii hedduu malee si jaaladha farree. na dhageemee ati farri. Anamma waan biraa keessa na neexanii jirtan. Akkam jechuun naayikoo jaalalatii ilaalaan tanaa qabe amma immoo Ani jaalatiin isin hin jenne jaalachuun mirga qabda abbaa feeti. na dhaggeeffadhu siifii nama. Garuu osoo beektu akka inni jaalala qabu fi isiif akka waan ta'e yoo ta'u. Na dhaggeeffadhu jaalala isaa hin qaarraan tanaatu fi qabee garuu isaan naan sanaan waan naan saan san immoo dhugaan godhee jaaladhee garsiise jechuuf farree. Akka illiidhaan akkana goote jechuudha. Jaalallee hin qaban. Ana kanatti Farreen hedduu takkaan si jaaladhani beektaa. isin lamaanuu na dhagaa boona akkana godhatinaati. Hai, ma- Angartee mi'an akkana ni taatan jee isin yaadu isin lamaanuu. Amma maal hin balleessi? Ara deemi'an akkana jee isin yaadu atillee Maali gartee maali naayikoo jaalachuun xiyyeeffatiidha. baga jaalatteen jaaladhu isin jenne asoo inni akka jaalallee qabu beektu akkamitti micoorratti waan akkanaa dalagan isin Hedduu nama malee jaaladha Oomishee bakka. silkii irraa qabu. Farree fi Ambiraan wanni godhu jiru si galee farra isin michi yoo wajjin walii si araarsuudhaaf nama meeqa barbaade Bakka ani si jaalatu barbaadu bakka ani nichoon jaaladha. Nichoon jaaladha. Ani yoo jaalatte isin wanni yoo jirtu kun maali? Maali? Akkami fudhatamu? Suuzi akkami yaaddatee naaf nichoo jaalannu saayiba. An gartee meeqa saahibummaa kiyyatti? An amma mootu waan takka siin jiru. Waan feetes godhadhu. Dhaggeeffadhu. Ana dagalakkis boo nan dubbisini. Deem kaawaa deebisus. farree. Bakka ati sababa keetiin nama hundaa ijoollee nu qaba. Farree an hedduu si jaaladhaan si jiru jira. Bakka jireenya kiyya kana maaliif Nurra godhu gafarree akkaan si jaaladhu. Hayi hordoftoota qaalii akkam nagee keessanii fayyaa keessanii ani ammaan tana mana keessatti waa godhu jira turtee naayikoo farreen gisee na yaaman maal akka na yaaman hin beekne turtee gara farree hedduu malee jaaladha jaalala isaatillee hannichoon gisee akkas naan jettu ani dhugaa isin himuu wayyaami ani bakka jaalladha. hin deemu Suzaan hin deemu wanni kana hin deemu waan fakkaan bakka Hayi farree nan jaalattu bakka hin deemu na jaalachuu hin dandeessu. hin deemu wanni kana bakka askin mu jira maaliiti sammuu akkami yaadde Farree na jaalachuu hin dandeessu. Farree hedduu malee si jaaladha. sus Hedduu malee si jaaladhaan jaalalchitee na balbalchitee bakka akkamiin ta'uu qaba ifa ajjeesu akkas feeta. bakka አይቻልም ለምንድን ነው የማይቻለው? ለምንድን ነው የማይቻለው? ና ህም ኻስ ጃለቱን ከየበቲዳ hin deemu አከሚት እንደንዳም suuzi ani jaalalleen qabaamiti jaalalleen anima naafirni jibko suuzi maal tatarbi هي جالله خيخنا لفضل بتا suuzi akkam godhe anichoo akkam godhe نجالتون من سفر خيا انا هدو مالين سجالة تفر Qoy ati akkamitti
يا ده كم تكسي يا ده كم تون عندك هنا سوزان أكم تون عندك أكم تجيني فرّي سجالة شو خيّ بدينا يا أخي قبت مو جيني تقبت مو بقى سجالة دي بقى هندن دي مو نكنا ينفكاتو سجالة دي أكم يا أكم تسمو أكميتين سمو ما سمو تيتم تسيفرتي فيان كم تودي ربي خيزدو نافني جون كل جال بيت باي هدو تكان سجالة أكم تادي أكم تكسي يا ديدي سوزان كيف أدو وأنت كاسيم نمو الجالك سوزان فرّي نجال يعني هدو مالين سجالة جالتي أنا كلا فدر بتوهم برباد فرّي بكا أنين دينا تدبا جرتي ومن دو بكا أنجرين مخنا بكا يروبرا ولد ديبنا بكا سبرا فين بكا خرطة كتجلس ننني بكا أنين دي درن كاي لابتشو ينيك يولخين لابتشو بكا سوزان شو بكا كاميرا بكا كاميرا مان قناس بكا كاميرا مان يعني ولي قالوا ننني كاميرا كني قفل قناس قناس سوزيني بكا يروبرا ولد ديبنا ربي بكا أنا ليسي فرّي عن هدو مالين سجالة فرّي بكا ولد ديبنا سوزيني ولد ديبنا بكا فرّي هدو تكان سجالة دام أي بكا وندا ولد هدو ديبنا مالي خانن رامفتنا هدو مالين سجالة فرّي خيّ جالتي أنا لفدر بتندي منها هدو مالين سجالة